Wow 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 maashaallah tabaarakallah mabruuk mabruuk baga geessanii misirroon lamaa sirna gaa'ila boonii boonii baga gammadde boonii tube baga rabbiin guyyaa cidha keetii guyyaa gammachuu keetii Aana ahlii firoottan keettiin ittiin si ga'ee rabbiin si gammachiise baay'ee tokko namatti tola ciini booniyee yookaan guyyaan sargii cidha isaanii jechuudha baay'ee tokko maasha Allah horaa bulaa isiniin jedhe egaa hordoftoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtoota fi Daawwattoota, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan welcome ashama harka fuune hundi keessanuu alaaf biyya keessaa xiqqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu baga jiraattanii hordoftoota kiyya warroonni haarawaa taatanillee welcome isin simadhee jira warroonni durallee like share godhaa warroonni ammallee subscribe godhaatii gara YouTube channel kiyyaatti itti dabalamaa isiniin jedhaa egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya ka har'aa waa'ee cidha booniiti. Cidha boonii kanarratti Sa'idoon baay'ee tokko kolfaan nama ajjeesa. Abbaan dhimmaa badhee irraa achi siqee maa dhaabata. Sa'idoon immoo Akka nama ofii fuudhee immoo veelloo harkisa. Hojii kan kee nyaadhu Sa'ido. Baay'ee kolfaan duune viidiyoo kanarratti jechuudha. Sirna gaa'ila boonii kanarratti jechuudha. Abbaan dhimmaa namuma namumatti aaruu malee namatti tumuu malee inni maaliif mushurraa irraa siqee badhee dhaabata. Ka silaa mushurraatti siqee dannasuu qabu yookaan mushurraa ofii wajjin ka qabatee isiniin sirbuu qabu isa malee nama biraati miti. Maal jechuudha? Abbaa dhimmaa keessaa baafatanii ofii wajji sirbuun maal jechuudha? Abbaa manaa isii aarsitanii jechuu Sa'idoo fi Yaasuu Birraa wabii maal jechuudha jechuudha. Inni silaa ka mushurra siqee dhaabatu badhee dhaabata. Ka mushurra siqee dannasu isini. Hojii keessan nyaadha. Baay'ee aarsitanii jirtanii jaarsa boonii. Jaarsi boonii gisee takkallee jaartitti siqee hin sirbine. Gisee takkallee jaartii ofii harka qabatee jaartii ofii wajjin hin taphanne jechuudha. Isinumatu gisee fixee jechuudha. Hojii keessan nyaadha. Inni isinuma aaree achi qaba yookaan yoo kun deemu kaanumatti yoo Sa'idoo inni achi darbe Yaasuu Birraatti dhufa yookaan Wabii dhufa tarama taraa nama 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 meeqan nama tokko miitanii kanaafuu baay'ee tokko kolfaan nama ajjeesa sargiin keessani Sa'idoon Keessumayyuu akka miinzee veelloo isii harkisa. Baay'ee tokko kolfaan nama ajjeestanii isinitti haa tolu. Cidha cidha gaarii cidha gammachuu horaa bulaa isiniin jennee jirra. Boonii baga gammaddee baga guyyaa gammachuu keetii kana itti geette. Isin lachuu misirroon lamaan baga gammaddanii guyyaa gammachuu keessanii kana baga geettanii gaa'ila gaarii gaa'ila gammachuu isiniif haa ta'u isin lachuu baga gammachuu tana itti geettanii baay'ee tokko namatti tola maashaa Allah tabaarakallah umurii dheeraa wajjiniin jiraadhaa jiruu bareedduu wajjiniin jiraadha. Nama hanga isa dhumaa wajjin jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Cidha keessan cidha gammachuu, cidha gaarii ka zalaaqiyaa Rabbi isiniif haa godhu. Baga guyyaa gammachuu keessan guyyaan gammachuun guyyaan tokkoffaa guyyaa dhalataati. Guyyaan lammaffaan guyyaa sirna gaa'ila ofiiti. Baga kanaan Rabbiin isin gahe baga guyyaa gammachuu keessan kana simattanii geettanii Sayido ati hojii kan kee nyaadhu jechuudha baay'ee tokko kolfaan nu jeeste kana caalaa aarsuu hin qabdanii abbaa manaa boonii baay'ee aarsitanii yaada keessa galchitanii jirtanii isinuma osuma harkisu isinuma osoo garana qabu osoo aaru gizee isaa dabarsitanii jechuudha. Osoo gizema takka illee hin gammadini. Kanaafuu kana mara ka godhe eenyu? Sa'idoodha. Sa'idoo, hojii kan kee nyaadhu, akka ulfaan hojjeeste jechuudha. Sirna gaa'ila Boonii kanarratti jechuudha. Maasha Allah, tabaarakallah, sirna gammachuu, sirna badhaadhinnaa isiniif haa ta'u. Egaa hordoftoota kiyyaa, viidiyoon Sa'idoo gaa'ila Boonii baay'ee kolfaan nama ajjeesa. Kanaaf viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaataa. Hordoftoota kiyya, hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii. Inshaallah, hanga viidiyoo biraatti walitti achanutti, hordoftoota kiyya, baay baay. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.